Laayifaalleen ba'uu takka gad ba'ee onaan inni asoomne maal innaan saatumti qaba yookaan galgalaasaa yookaan guyyaa garaasaa ja'a akkas gad ba'a ammoo yoo haali ati irra dubbachuu feete gad mul'ate yeroo eegattu qabsoo yeroo eegattu gisuma argatamti gisuma yaada arga dhigabbaa tanaaf gad ba'e. Namni lamallee seennaan tokko lamallee seennaan sheernaa godha biyyaan naa gawa dhaamsa fardii qaba dhaamsa xiyyaa addisuu araggaatii fi lamma magarsaa waa warri kalee galgal dabarse waa warri kalee dabarse saayibaa dabarse lamma magarsaa waraan isaanii yaamee ajajirra dabarse. Isi waan ani warra oobidiyoo jedhan kanan gaafadhu. At kalee abaa'oon agaltuutii abaa'ooni galtee uummatu fi keessatti afalmattuutii jettee haasan kan kessuni. Har'a ammoo deebitee waan maqaa abaa'ootiin calaqqisa uummata Oromoo keessatti nam sochoonu waan mataa maqaa abaa'ootiin calaqqisa cuftu tarkaanfii irraa fudhadha jettee siif addisu argaa dabarsitani. Gaafiin tun walii akkam? Wanni kun walii akkam? Ammisii atin oobbiliyoon gurba Oromoo nama Oromoo Oromoo nama Oromoo ijjati siin jenna tarkaanfii uummata Oromoo irratti ati dabarsita baa'uun uummata Oromooti. Uummata Oromoo kan 11 atuu abaa'oo siin jecha turre. Yoo ammoo deebitee tarkaanfii diinaa waan silaa ajaju wayyaaneen irra dabarsitatu wayyaanee taatee ilmaan Oromoo irra dabarsite akkam sitti dhagahamti. Kalee ammoo hoota galaa falmadha jette. Hoota galaa biyyi teessan keessatti hoota galaa falmadha hoota galaa biyyi teessan keessatti falmattanii aangoo lafa barbaadadha jette waliin falmannaa hoota jette. Namni isan tuqin jiru namni isan ijjeesin jiru. Yoo kalee shoror keessa saniin jedhanillee maqaa shoror keessa sanirra haamne jette. Yoo ammoo arraa filaanii atiin arga diin baate walgayii atattama yaamtee waraana kan keetti walgayii atattama yaamtee ilmaan Oromoo waliin aatee hin ficisiisin taqar fixeessi geetti. Yoo tarkaaffii abaa'oo irra fuudha jette tarkaaffii abaa'oo irra amma fuutaanini arargee nubaduu jirti. Waraanaaf diillee balleessuu jira. Aduu sa'aatii amma hin taa'e dubbachuu jiru kana argee mana gamii gubate nama gamii irraachuu jiru deemte dhoofsifteeyo. Deemte irra dhoofsifteeyo. Yoo sun dadhabde arargee dadhabde ilmaan Oromoo lamaa walitti ajaji baafte ilmaan Oromoo lamaa walitti ficiisin. Hajajaan inni yoo haati beet baafte illee abaa'oon akkaatiin Oromiyaa keessaa dhalatte Oromiyaa keessaa dhalatte. Bitamtee akka wayyaane yookaan irreen haqa namaa ta'ettee haqa namaarraan nama fixuutti hin jirtu haquufii barbaadatte namichi haquufiitti du'e nama jiru fakkaata namichi haquufiitti du'e haquufii yoo atiin falmatiin eenyuun siin falmatu falmattee fudhatti. Haquufii barbaadde haqisii yoo siin barbaadde bakkisiin baate bakkisiin dubbatti irra tarkaanfii fudhadhaa atiin jette yaayyuu dhageenye waan isan kalee galgala kalee aduu kalee hojjataa ooltan. Ibsi kan keellee dhageen walgayii atattamaa taatee yaamteellee dhageen kasiif abdisuu araggaa yaamtan uf laal dhaabbadhi uf laal sobii karaa sin dabarsu sobii afaan eegi soba baratanii si balleessanii abaa'oo balleessita irratti ufii badda soba barattee tanaafi. Waan hagan gawa kalee hootti gali jetteeni malaan silaa abaa'oo balleessitanii. Moonatti siin sii galuu diddee abbootii galti sunu gana irraa daladda sun irratti hojjadhi suni warra sitti galee. Abaa'oon ammoo seerii addunyaa walii gala jiddu taa'e malee si wayyaane adoo si beettu siif wayyaane waan tokko qabdan. Warra seera qabuuni warra heera qabuuni warra nama nyaachuu malee. Warri dhiigi nama dhuguu malee akkilmee namaa taa'ee akkilmee namaa caajal taa'ee wayii hadhaa jedhuunin addunyaa waliin teette mirgufii falmatte mirgufii hiikatte malee sirraawwata akkin barbaaddu. Ammoo Oromiyaa keessa abaa'oo baasaa Oromiyaa keessa nama maqaa abaa'ootiin chochoodhawaa surroongotan teet afaaniin hin dheechiftu abaa'oon simja simbir ciiftii dha'e. Abaa'oon fagoo sirraan jirtu. Barbaadittiin dhattu
akka duriittin beeloftittin dhoebattu oromiya kuta kudhani tokko marsite harka qabdi sin jenne sin dhossin gannagam dhossan ganni diddamii jabaa dhohatte ammin dhohattu jechuu haqaaf gabbaate malee waan nama barbaadaaf gad hin baane ajaji siif addisu waraggaa dabarsitanii yoo abaa'o irra wahaas duba kalee wanni atin keette seerii ati keette seersun ardha abaa'o dhabamsiifte ardha ka ummata oromoo iree murteeffannaa ummata oromoo dhabamsiiftanii siif abbiyyuullee walii galtanii iree murteeffannaan ummata oromootu hin jirtu qabsoo oromoo liqimsitanii akka durii qara wayyaanee waliin liqimsitanii qabsoo oromoo liqimsitanii wanni san hojjachuuf deemtanii amaar jalaatti abaa'oo deebisuuf ammallee qophooftanii ilmaan oromoo qabsoo ilmaan oromoo dhiigi ilmaan oromoo dhiixanii dhaanbuufdanii ammallee ummata oromoo diini lammaffaa jalaatti qabdanii diini lammaffaa jalaa balleessuu feetanii qabsoo ilmaan oromoo dudduuba deebiftan akka qabsoon ganni dhibba dudduuba deebifte wanni isan mootumma coomsaa ka ummata oromoo keessa dhaabbatin feen wanni isan ummata oromoo mootumma coomsaa ka ummata oromoo keessa gade uf dhaabee ummati oromoo hiree murteeffannaa ufii saamsuniin murteeffatu wanni isan hin barbaannee fi amaaraan wal taate. Amaaraan wal taatee wayyaanee harka laf jalaatiin akka waan isiin laf hin jirree akka waan isiin homaa harkaan qabne tochite amaaraan wal taatee saba keenya balleessuuf qophoofte. Yoo ati waan namni sirraatti hin beekin seeteellee sirraatti beekate ilmaan oromoo ta kaaba ta kibba ta qarbeetti beekte ta qarin beekiniilleen tanaaf halkaniif guyyaa dhukkattanii wanni isaan tofta hin jirre baaftanii waraan hin jirre namichi waraana hin qabne kakalee kaayoo bilisummaa oromoo muka jalaa bira yaa'e. Hootta galaa jettaniini pilaanii isan silaaki jettanii tabaa'u achitti hanbiftanii tooftaanii waan hin jirre waraan hin jirre nam hin jirre qawwee itti bitti qawwee itti kennitanii wayaa itti bichisiifattanii wayaa itti naxxanii waraanatti bilisummaa oromoo galee jettanii addunyaa tanaan ilijaamsitanii tanaan sila uummata oromoo balleessuuf fayyadanii sanii hin taatu tanaan oromoon balleessitanii ufii baddaan malee oromoon balleessitanii. Duub waraanni bilisummaa oromoo kalee hootti galii falmadhi sitti uummata oromootiin jedhee uummati oromoo falmachuu jiraanini itti fufiyaad qabsaa'otii waraanni bilisummaa oromoo qeerroon bilisummaa oromoo gochaa tante lafti yoo abbiyyuu ta'isaa tasillee tante yoo lammaate ta'isaa sillee tante addisu waraggaa qara waan isaatu waan hin beeku hin dhageettayyuu laftante halkaniif guyyaa qomdhaabdatte falmachuu hin qabdu yoo falmattammoo. Nama uf jalaa laalanii uf jalaa laalamaaf tola kan kee qaamaaf tola kan kee gurri kan kee lafin kaayin hin boqotin qabsoon boqotin qabdu diinis hin boqotu diinis siif hin rafu yoo diinis siif rafu baate diili yoonni ildiimtu si garsiise ildiimtu agas irra agarsiiftaa jechuu kalee hootti falmadhi siin jedhe ardaa ujiin inni sitti hojjachuu jiru waan dhibi. Sirratti ajaji baase sirrayyaa ajaji dabarse ajaji isa wa'in roolu ajaji isa wa'in roolu baatu lammaaf abbiyyuun sila waan lammaan dabarsa abbiyyuun qub qaba atattama ayyaamte waraan isilaayyu dabarfatte akka gurri lafin keenne akkili lafin keenne akka yoo gammaddeelle walta baate sirbite ufeeddu jabeessite ufeeddu kaabaafi kibbaa qabsootanti ammoo eenyu dudduubadheette dudduubatti hin deebiin. Dheettee dudduubatti hin deebiin diinni lafteen keessatti onnee baasee ati gisee cufonnee baasuu hin dhabdu wanni diina jiras illee hin jirti dootii ilmaan oromooti qabsaa'ota oromooti jirti lammaaf abbiyyuu illee hin jirti du hin barbaanne yoo jedhe ilmaan oromoo akka kalee karaa baneefi qabsoo fiittaa fuftuuti haa falmattuuti mirgisii. Yoo mirgisiin falmattuu nama maqaa adda bilisummaa oromootiin dhaate kalee maqaa adda bilisummaa oromoo maqaa shororkeessaarraa kaa shororkeessaan waraan wayyaaneeta malee adda bilisummaa oromootiin jedhee har'a ammoo na waan maqaa adda bilisummaa oromoo dhaawata tarkaafiirra fudhadha jedhe suninnummaan ufaa gaafatuuti gargalee afaan 12 warra baratee malee hin baranne afaan diinaa. Afaan sabisaatiin sabaan balleessan sobaan saba oromoo balleessanii sobaan agamma balleessuu jiranii tanaa fi dharaaf sobaan uummata oromoo balleessanii tanaaf agarraa womadharaa takalee diinii itti kennitaan agarraa qabattee yaatiini.
yo wanda raga batte yane ni adu warani bili summa oromo ma dani ni arar ge yudini balle su jira deme tar ka fi ratta fuda tuti yo di rumma ka batar ka fi sun deme ada buti nami chi sabi sa ka tar ka fi rafu da chu jiran tar ka fi sun da bu dadabe tar ka fi ni ni e ni rada ba addi bili summa oromo da ba addi bili summa oromo galana galani ka fi ni si ba fat war chachalli se u fi ratta ta sun duga insein galaani gaafinni si baafate oomachi qaqqabatta nam akka inni itti si fuudhuulleen gartu akkaata inni itti si fuudhuulleen gartu pilaani warrati galaa jetteeni wayaa itti bitaa wilfoormi itti bitaa Nairobii fi Uganda irra galcha jetteelleeni yoo ummati oromoo gurri qabaati yoo ummati oromoo haaba kibba ilaalle farge pilaani warraalleen fashale pilaan ilmaan oromootiin balleessani pilaan kaayoo bilisummaa oromootiin gaddeebisani tun kaayoon arri gadiin deebitu waan feetan fiddan male tun kaayoon arri gadiin deebitu kaayoo haqaati haqa haqisu naqi ummata oromoo harki ilmaan oromootiin deebiini kaayoo maddi bilisummaa oromoo gaddeebi'a kaayoo maddi bilisummaa oromoo dudheedha duhin deebti ilmaan oromoo qara duwaadhaxxe maqaa addi bilisummaa oromootiin jabaan dhabame qaroon dhabame beekaan dhabame wallaalaan dhabame walqixxee dhabamtee jechuu dhaabamtee lafuufi harka qabachuu qabdi malee ardhallee kaayoo addi bilisummaa dudduuba deebisa anardhallee mootummaan coomsaa haa deebi'ee warri walitti hin jiru yoo mootummaan coomsaa taa'e amaartii ati seete dibbe sii dhoofti tun hin jirtu wayyaaneen hin jirtu ati nagi jirta amaaraaf wayyaane jalatti uummata oromoo qabda tanaaf uummata oromoo mirgisa dhoorte mirgisa awwaalte jechuu kalee diinatti awwaalarri sitti awwaala hin awwaaltu walumaan awwaalamta yoo mirgi ilmaan oromoo awwaalame abbiyyuuf lamma yoo haayoon addi bilisummaa oromoo mirga argatte atu mirga argatte ol qajeelte akkilmee namaa akkamma lullutte deemti tanaan ol qajeelte deemtaa jechuu yoo ammoo haayoon addi bilisummaa oromoo mirgin argatin uummati oromoo hiree ufi murteeffannaa ufiin argate lafisa ta diinirra fudhati diinirra deeffate laf diini abdiinleenitti waltaatanii ilmaan oromoo haaba kibba cabsuu jirantan caphaantun in ulmaan oromoo irra dhaabbattee uummati oromoo haa jedhe qabbanaa'ee ufi mure murteesse qajeela deeme atu qajeeltee deemta yoo ati dadhabde dhiirti qajeelchitin jirti itti kennite hore saba keenimatti taphatta afaanin saba keenima gowwoomsita gannagam afaanin gowwoomsita gannagam afaanin wanni goota gannagam nam daallessita hin jirtuu jechuu daallummaan daallummaan dabarte siin jenne ganneddu awwaalte ganneddu jiraa dhabamsiifte ame dhabamsiisu hin dandeette chumoona galchite silaabaa of ixxatana barbaadde tun siin taatu tun garte tun siin taatu tan amma akki siin itti siin taanetti kara isiin itti sii taatu kara isiin sun sabumka keetii saba keetii mala dhaofte mal gowwaan dhayini mal beekaa dhoofte kalee ballee seerri saba kiyyi nokko jette mal gowwaa dha'uu dhiifte mal beekaa dhoofte kara uummata oromoo baasisuufi qabda kara atin baasiftuuf dhiira baafata kara maal baasiftaaf atin karaan kanke kara wayyaaneeti karaan ke kara diinaati kara diinaan taatin ilmaan oromoo waa baafattuuti qajeela qajeelchiteefi gadhiisuu qabda yoo gadhiisuu dadhabde tana itti ajaji ilmaan oromoo lamaan waraanii ati oromiyaa kaatarka qabduufi ilmaan oromoo taali ciifti garaadhaati garaadha lamaan waltin balleessin qara diini nu walti nu balleesse hin geetti ta diini walti nu balleesse hin geetti ta ganna gami diini saba keenni duguugee hin geetti ardi ilmaan oromoo walin aasisin abbichi gowwaa taa'ee dhaqee abaa'oodha ardi ilmaan oromoo yoo wayyaaneen dhooftu malee ardi ilmaan oromoo abbaan oman been kaa'umaan herregan wayyaane ilmaan oromoon dhawarra kaawa herregatu ka ilmaan sunee dhata obboleeyyanisiiti namichaan obboleessuufiidha hin jiru namarra obboleettuufi dhaqee danqara keessadha hin jiru in ajajin ajaji sunin ajaji rongo yoo kalee ajajeellee ajaji sun kaas yaa ajaje kaas waan sun waan kalee murtii kalee lafeqeette dubbatti suni murtii tante sun keedhay in hojjattu saba keennaaf in hojjattu diinaa hojjatte malee saba keennaa in hojjattu ufitti in hojjatu ilmeen namaa adogartu ufitti in hojjattu adobeettu ufitti in hojjattu diinaa hojjatte malee akka nama uummata oromooti hojjatu jettee afaan sobaatiin saba hojjatin malaan saba keennatti hojjachuu jirta hin hojjatin malis iyyuu karan baasisu malis iyyuu baasisu atu warri isi alte teettee agabu bultee dhaqa mata saabattee buldisuniif atu warri sawutiin si dhagaanii sila yoona sawutiin tanteen jirtu lasi callisiisanii dhageette kaani asan kiyyi lammaffaan qaaqqee shoo jedhan aftaamu lammuu waan
dalagu tati jirtu yadagene manti demu jirajete khale qarqashi korte chafera misi kenit litwallaga irat manti demu jirajete ojachu jirtu warani bilisuma oromo hakubate kubachu bat mani rawdesit atkhale warani bilisuma oromo finjete atkhale mata malata doftan warani bilisuma oromo jette misens warani bilisuma oromo aknam sene qabu aknam maqaqabu ilma waran daballo warani bilisuma oromo ilmani sani rawaregan ak gurba sabisati dukubu ak gurba gogan sabisadi lallesu aknam doftu ummat oromo qabu ati khalete ette naddena qabsawoti oromo khale rawore gamte khawmati oromo hagan gata kindubisin khaqabsawoti oromo lena asimale le ala len cinti takan dubisin aknam gogan sab oromo ti tukudu mati qabsawoti oromo khale rawore gamte dubisa bate matum sunarra le debite nyate ati khale qabsaw oromo ti ardman qabsaw oromo to jachu jirta icidin tante ayubate mani to jachu jirta qabsaw oromo yo jachu fubate afan qabate yo tetio yasibitate wayanen abiyu flamanu hasim bitate alkanif guya hokistu woman futuati woma buato kimbuftu jachu matoromo irra sitti mina duga gatenne sitti mina indagetayu wanta klal turi qencagan buatak shikisa media gubade ma oltmale buata kolmano romo irran futu jachu sena hanke yo hale atu qara sena len qabde khiji baqara na arga jacha fojatte uji suqfa Inkabdi sena yo sena qabatte adodini sibitatelle yo sena qabatte adobetu sabhanke adobetu bakata iratdalati yo isin qabson chachote atgana debitadini tiyamta atgana debite qayete en bakachu jirti qayete en akana bawo qubate tawdesita qubatu do babaon abaon qarrosa yawo jirti public oromia xedemu jirta bawon ak khan kalullu te baranda biya jal demu tinjirtu bar baranda biya jal yaw jirtani lullu tani baranda dir khan ke khay demu jirta lag te dal te khay demu jirta nar rajal qabi lullu ne baranda biya jal yaw jirra bakiti ati qomi te date demt bakisa it khale te dalat oromia khes oromia khes ol qajel te tlaftan te ti tudubate lal khara gubate te fin chaw dandeta me khara gubada badi me wanta kitay laf biya khes hindan de tujachu maftin qabdu lullu tedemta simale sicallani narajal qabi labbiya khas lullu tedemti sanati okheti abdi si tawa abdin ummat mukhankesuni abdin saboromosuni hicidi si filqafer amis ummat romoto jachu jirta ya juda genni stop singenne dabbad dabbad qabsobili summa romo maqasi tin indemini maqan kan ke qarabadu jira maqan kan ken turesini dabbadu flan kabaja figod kabaja namina matingod wabatu figoda sena net galenam sena qabu sena qabsawo toromo khaba khibba khado khate qabsawo toromo mati sagade bafte mati qabsawo ta khata kanami garisin jirtun dagayin khata kanami qarqarin qarqarsi sabate sunu silabba be husena gudda sena yayo tufiradite daqiqa sirradi qaniyo atu fi khanni tamojech tigiseto kotini jechin dabru bexi u gurrin dabru jechin dabra ufkabaj qabsabili summa oromo bakfete yo singadbat qabsona kantate qabsona kantate odute sana chit stop nurra isammale jabatti isammale lafta tadakhaitar dakhallertart warani bili summa oromo tibqerron bili summa oromo warlan sida enun akan chochos undandau enun chochos undandau odessa olodu wayane tomarra fudu dadabe odessa olodu ngane dibatu warri tojjate ra oma fudu dadabe ganar kisi khana ta chau fiawa ha atamotu oma wannat rafut injirtu tanaitte qabsawo toromo alkanif guya afan kes qaqabate warani bilisuma oromo khibisun kibani tedaladde khibisun kfulani tedaladde wana kana jira wana kana jirete wayane imujta ajaji khalela amma magar sada barsi sirra wan suna sani dabarsani jech wana tedabarsi telamma magar sa khaye dabarse stop dabat sinjene dabat ilman oromo radabat kabaja fi god akbar ful lama dur qajelte demtuntai akbar ful lama durane jettuftoch lafti dukkanootu wanisin bariin sein
haad hundhiiti waan isiinin guyyaan isain guyyaan tokkin dhufa guyyaan isan kaayo bilisumma oromoo harkitti deeffattani guyyaan isan gariisa ayyaatan hin jirtu jibbite jaalatte lelaan guyyaan isanitti dhuftan hin jira amma adoo jettuo ilmeen nama uflaalti uflaal ittojjadi duub yoo hujiinta dura wayyaanen ittojjatteo marran fuune teessan talafala warra fuute yoo warri qar ittojjatee omarran fuune san teessan fuute ittojjad duub ummata oromoo hawali gala kaayon teessan kaayo bilisumma oromoo yoo ati jabeessiti jabaatte yoo ati laafifte laafti jechu yoo ati jabeessite laafa lakkisi yoo ati yarsite laafa lakkisi jabaanu yarata kaayo addi bilisumma oromoo laaftu hin jenne namaan laafise namaan yarse nami yarsuullee warri dhiira cinaachan dhalchiisa dhiirti qeerro bilisumma oromootiif woboon gaachanii sabaa dhalchiise oromiya huta kudhanii tokko guutuu harkisii kan addeeffatte to'attee bulchuu jirti ardo oromiya huta kudhanii tokko waan kee jira lammaaf abbiyyuu yoo atinatti meetto masitti nimian yoo filfinnum sun katataawan reefu harmi jallami ba reefu harmi nab jallami ba itti haabaafi bilmaan oromoo tarka qaba jaalatteef jibbiteellee yoo ilmaan oromoo harka qabaatte sittuuf jabeessa sittuuf haasa diina karaan banina gum jirti diina kara banta diina irreen ta'ina gum jirti diina irree taata diini irree siin ta'u diini si liqimsa ilkaan si garsiisee si dhudhaa diini ati guyya tokko mata ol qabatte deemuun feetu ati guyya tokko jijjiiram tokkuuf garsiisuun feetu ati guyya jijjiiram ka diini irraa sii dhufeedda kasaba kan kee irraa sii dhufin eeddu jijjiirami ammaan achi diini irraa nuu dhufu jinuun qabu jechu jijjiirami ka ilmaan teen irraa nuu dhufuutti abdii saba oromootiif qaba yoo beelaallee yoo dheebuullee sun tabdii ilmaan oromooti qaba malee jijjiirami ati diini irraa eegat jijjiirami ati wayyaanee irraa eegat jijjiirami ati amaar irraa eegat nuyyuun dhufin iyyuu in feenulle jijjiirami ati eegattu waraani bilisummaa oromootiif qeerra bilisummaa oromoo qaama coomsaa dhaabbannee addunyaan jidduu haateettuuti tana dhabamsiiftiif wayyaaneef amaartii wal taate abbiyyuuf lammaani halkaniif guyyaa dhudhuqachuu jirani gurrisan yoo gurri qabaatan yoo il qabaatan uummata oromoo ani hin beekullee isaanti narri beeka halkaniif guyyaallee tan gurree keeyyadha jechuu ta sabkeenna fuuti suni taroorroo sabkeenni jalaa baafti suni amaarum jalaaf wayyaanum jalaat sin deebimne gaafi am wanni amaar jala si deebisaniifi walgayii atattamaa baaste abbiyyuuf lammaa walgayii atattama sun irra deebite amaaran walti horatte akki qaami coomsaa achi kees hin teenne hujii hojjachuu barbaaddi yoo isiin hujii hojjachuu barbaadi qabsoon teenni duubatti deebiti qabsoon teenni ammoo dudduubatti hin deebitu laal wal galgalaasanii namuu garte wanni lammaa fuudha waraani bilisummaa oromootiif qeerroo bilisummaa oromootiin fuudha wanni abbiyyuu fuudhan fuudha maarti qaran wooma waliin hin qabnu alaabaa warri yaa'uun alaabaa mililikiiti mililiki gaaf durii abbootii teenni fixeen wooma keessa hin qabnu wanni nu keessa qabnu maan wayyaanee lafteen keessa baafne lammaaf abbiyyuullee afaan qabachiifna. Yoo afaan qabachuun barbaanne akka karaa sabuufiitiin hojjannaa hojjattuuti yoo sun hin taatiin ammoo wanni isiin uummata oromoo taphattuuf hin jirtu uummati oromoo nutti taphattanii dhaabbadha jedheeni kaayoo fi chochoofate galmaan ga'uu qaba suniin inuu kan uummata oromooti ammaa nullee tolluullee nuyyuu kan uummata oromooti akka uummati keenya jaalatan jaalanni yoo jedhe karaa.